Yalola murti guto, dulaguya murtiti, murrukiya frankallo, lolaguya dumati, bibile me katam damne, murruktane chirratti. Lolaguto talanko, izolole tubeka, chapalola gafasi, namunutila leka, luina garam butute. Warmas gabarsi sega, goni guya murtida, walge lolchi sega. Abadula nachise, bakarware khasega, wabangatai nafne, watai galmolap sega, murti guto ko pawe, goni ko dabbega, yomif duba depe. Dinil mana frankallo gafas lafayaiga Duli arabandu pe Turki misri lolchi se Warana lafa farda sadda madafsi se Murti gutam fayyine Lola gafa Turki tu Madani rain korre Afrankallo chirratti Goto to jirundamne Gafalola chalanko Bakalol tonni dume Etti abbon tuluni nafni Abbongo tumma kaba Urfo jilo idate Falmana daninchitu Galmo gormoso nafu Raupa shandandamne Jarris lubbuudhaan kufu Oromiyaan kennine wanti fedhe haa dhufu Gootummaa oborraadhaa hayyummaa warra alaa Takkumaa argeen beeku hayyuun hayyummaan tolaa Noolee gaafa balee lollee takkumaan gallee Hawwiyya baabbileedhaa nu dhiisee jaran gallee Jarso abba jahani hayyummaan si beekani Humelola frankallo ni duuteef jeegani Oromoodhaaf baatani Oromoodhaaf dhumtani Gootummaa frankallo wal baasee haa lallabu dhaloonni haa baratu seenaadhaa haa dubbatu Alagaan nun beeynellee Dhagee haa hubatu Artiidhaa yeedaleesse Simfaarsa haa yaadatu Yalola murti guuto Dula guyyaa murtiiti Murrukiya frankallo Lola guyyaa dumaati Biblee meeqaatam dhabne Murruktaane chirratti Lola guuto talanko Izolole tubeka Chapalola gafasi Namunutti laleka Luina garam butute Warmas gabarsi sega Goni guya murtida Walge lolchi sega Abadula nachise Bakarware khasega Wabangatai nafne Watai galmolap sega Murti guto ko pawe Goni ko dabbega Yomif duba depe Dinil mana frankallo Gafas lafayaiga Duli arabandu pe Turki misri lolchi se Warana lafa farda sadda madafsi se Murti gutam fayyine Lola gafa Turkitu Madani rain korre Afrankallo chirratti Goto to jirundamne Gafa lola chalanko Bakalol tonni dume Etti abbon tuluni nafni Abbongo tumma kaba Urfo jilo idate Falmana daninchitu Galmo gormoso nafu Raupa shandandamne Jarris lubbuudhaan kufu Oromiyaan kennine wanti fedhe haa dhufu
gootummaa oborraadhaa hayyummaa warra alaa takkuma argeen beeku hayyuun hayyummaan tolaa noolee gaafa balee lollee takkumaan gallee hawwiyya baabbileedhaa nu dhiisee jaran gallee. Jaarsoo abbaa jahanii hayyummaan si beekanii muummee lolaaf rankalloo ni duuteef jeeganii Oromoodhaaf baatanii Oromoodhaaf dhumtanii gootummaaf rankalloo wal baasee haa lallabu dhaloonni haa baratu seenaadhaa haa dubbatu alagaan nun beeynellee dhagee haa hubatu aartiidhaa yeedaleesse simfaarsa haa yaadatu.